kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee hamma jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaaf walakkaa hanga sa'a sadiitti meetir baandii 19-25 irratti Waashintan DC irraa akka dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Guyyaan har'aa kibxata bitooteessa 20 bara 2018 fagoof dhiyoodhaa kanneen nu caqasaa jirtan dhaggeeffatoonni keenya jaallatamoon attam ooltan keessummeessituun keessan har'aan jaallannee gammadaati. Kan oduu dubbisu Antuu Jubee Horaatii. Mataan oduu manni barnootaa sadarkaa lammaffaa shaakkisoo har'a hojii dhaabutu gabaasame. Labsii yeroo muddamaa rakkoo biyya keessaa daran waan hammeesseef mootummaan labsii kana kaasee paartilee mormituu waliin dubbachuun waliigaltee sadarkaa biyyoolessaa irra ga'uu qabaa jedha kafaa'oon oduu booda gabaasa qabna. Waboon dilbata darbee konyaa gidaamii fi begii keessatti waraana mootummaa irratti badii geessisuusaa jiraattonni faangoonni ibsaniiru. Komaandi poostiin immoo gama isaatiin eertiraan humnootii farra nageenyaa gurmeessitee bobbaasuun nagaaf tasgabii Itoophiyaa keessaa jeequuf yaalaa jirtii jedha. Mootummaan eertiraan immoo deebii kenneen mootummaan Itoophiyaa rakkoo biyya isaa keessaa kan hidda gadi fageeffateef deebii dhugaa kennuu qaba jedha. Kana gara walakkeessa sagantaa keenyaa boodatti dheebina. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa dhaggeeffattoota keenyaa oduu addunyaaf gara tuujubeetti deebina. Godina Gujii Lixaa magaalaa Shaakkisoo keessa kan jiru koreebamuu isaanii namoonni ijaan argan raadiyoo sagalee Ameerikaa ibsan jechuudhaan Iskandir Finfinnee irraa gabaaseera. Barattoonni mana barnootichaa namoota magaalaa Mooyaaleetti ajjeefaman yaadachuuf gaaffiin dhiyeessan fudhatama dhabuurraan kan ka'e haalli kun uumamuusaa dubbatu namoonni ijaan argan. Dhimma kana laalchisuun gaaffii tokkollee hin dhiyaanne ka jedhan itti gaafatamaan dhimma nageenyaa magaalaa Shaakkisoo garuu barataan reebames ta'e hidhame akka hin jirre gabaasaa keenyaaf ibsan. Barattoota keessaa tokko Iskandiriif akka ibsetti guyyoota 5 jechuun hanga jimaata dhuftuutti barnootni dabalatee alaabaanis gabbutamee fannisamuun akka namoota Mooyaaleetti ajjeefaman gadda keenya ibsannu nuufa taasifamu ka jedhu ture gaaffiin barattoonni dhiyeessan. Itoophiyaa keessatti mul'atee ka jiru rakkoo siyaasaa laalchisuudhaan koreen arreenaa Tigraay deeggaruu teeleekoonferensii qopheesse irratti deeggartoota hayyoota gameeyyii affeeraman dargaggoota hedduu dabalatee lammiiwwan Tigraay dhibbaan lakkaa'aman marii irratti hirmaatan geggeessuudhaan ibsa ejjennoof murtii dabarsuusaa beeksisee jira. Akkuma kanaan mootummaan yeroo ammaa aangoo irra jiru uummata sanyiin addaan qooduu ofiisaa lubbuu dheereffachuuf jecha sagalee uummataa dhaga'uu dhiisuu huuruu qawween dhiiga lammiiwwan qulqulluu dhangalaasisaa jira jedha ibsi kun. Sa'aatilee dheeraadhaaf teeleekoonferensii kanarratti mariin erga geggeessaniin booda ibsa ejjennoo qabxilee 4 qabu dabarsanii jiran. Uummati Tigraayis jibbiinsaaf giddugaleessa akka ta'u sababaa ta'eeraa jedha ibsichi. Ibsi ejjennoo sunis tokkoffaa uummati Tigraay bittaa gabrummaaf dhaabbati hidhaa keessaa bu'e keessaa ba'uuf dhaabbiitti hidhaa keessaa bu'e keessaa ba'uudhaaf qabsoo qindoominaan inni geggeessu cinanii dhaabbannaa. Lammaffaa arreenaa Tigraay humna cimaa ta'ee akka jabaatu gochuuf gama maraan maallaqaan isa ta'u yaadaaf haamileedhaan bira dhaabbachuuf murteessinee jira. Sadaffaa sirna gara jabeessaa kanaan kanneen miidhaan irra ga'e lammiiwwan Tigraay mana hidhaa keessatti dararamaa jiran akka hiikaman miseensota arreenaa Tigraay fidhamtoota yaada sammuu kanneen biroonis haal duree tokko malee hidhaadhaa akka gadhiifaman. Arfaffaa labsiin yeroo muddamaa biyyattii gara jeeqama hamaaf dhiiga walii dhangalaasisutti akka seentu waan godhuuf hatattamaan akka ka'u gaafannaa jedha. Ka biyyootii alaa jiraatan ibsi ejjennoof murtii miseensotaaf deeggartoota arreenaa Tigraay. Arjoomtonni sadarkaa addunyaa baatii dhuftu Jeneevaa keessatti wal arguudhaan rakkoo namoomaa Rippaabilikii Dimokiraatawaa Koongoo hammaata adeemeef uummata miliyoona 13 gargaaruuf rakkoo maallaqaa mudate irratti mari'achuuf jiru. Rakkoon namoomaa walitti bu'iinsa biyya keessaan mudate kun waggaa darbe dachaadhaan dabaluudhaan hoogganaa kutaa gargaarsa namoomaa kan tokkummaa mootummootaa Mark Lowok miseensota gola nagaa eegumsaaf kaleessa ibsaniiru. Tokkummaa mootummootaa waggaa kana deeggarsa doolaara biliyoona 1 qabxii 7 argachuuf abdatee ture. Kunis kan bara 2017 gaafatame dachaa 4 caala. Aangawoonni xaaliyaanii dhaabii gargaarsaa Pro Activa Open Arms jedhamu
Kolugaltoota jireenyi isaanii balaa keessa bu'ee jiru oolchuuf dooniin itti gargaaramu to'annaa jala oolchan. Dooniin sun kamisa darbe daangaa Liibiyaa irraa fageenyi kiiloomeetira 73 irratti yabalaawwan caccabaa ta'e irratti fe'amanii kan turan godaantota simatee innaanni geggeessuuf ka'utti aangawoonni xaaliyaanii kun arguu isaanii ibsan. Dhaabii gargaarsaa sun gamasaan dooniin keenya kan qabame hojjettoonni doonii sanaa kolugaltoota 200 ol ta'an waardiyyaan daangaa Liibiyaa eegaa ture qabee gara Afrikaatti deebisuun kan irra ture bakka isaa dooniitti fe'achuudhaan hojii seeraan ala nama deddeebisuu jajjabeessee akka jedhuun ta'u ibsee jira. Haalli isaas jaarmolii gargaarsaaf mootummaa Awurooppaa gidduutti muddama hammaataa dhufe agarsiisa. Dhaabuliin gargaarsaa koolugaltoota galaana irratti argan lubbuu oolchuuf socho'u aangawoonni biyyoota Awurooppaa immoo koolugaltoonni imala sodaachisaa geggeessan lakkoofsisaanii akka xiqqaatu barbaadu. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pirezidaantiin Chaayinaa Xi Jinping marsaa hojii lammataa ennaa jalqabanitti kan ofiin of bulchitu odolli Taayiwaan addaan cituuf yaalii gooti taanaan seenaa keessatti adaba hamtuutu ishee mudataa jechuun akeekkachiisa cimaatti kennan. Yaadi Xi kun kadhagaame har'a koongirasiin biyyattii walga'ii seena qabeessa kan heera biyyattii fooyyessuuf marsaa yeroo hojii pirezidaantii haquudhaan Xiin yeroo hin murtoofneef akka hojjetan ajaja kennetti ture. Oduun galgala kanaaf qabnu kanu. Dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Labsiin yeroo muddamaa rakkoo biyya keessaa daran waan hammeesseef mootummaan labsii kana kaasee paartilee mormituu waliin dubbachuudhaan walii galtee sadarkaa biyyaarra ga'uu gaafachuudhaan kaafaa'oon kaleessa ibsa baasee jira. Qabiyyee ibsa kanaarratti itti aanaa dura taa'a kaafaa'oo akka ta'an obbo Mulaatuu Gammachuu bilbilee gaafadheera akka jedhu. Yaaddoon keenya labsiin atattamaa kun yoo ba'e rakkina baay'ee fiduu hin danda'a. Dhiigi baay'een dhangala'uu hin danda'a. Lubbuunis baduu hin danda'a. Kanarrattis qabeenya gaagawuu hin danda'a. Jeequmsa fidaa malee nagaa hin fidu. Kanaatiif labsiin kun utuu dhaabbate mootummaa isa biyya bulchuufis sabaafis ba'eessa ta'a jennee utuu dhiifamee akka ture sanatti abdiin sabaadhaa mootummaan yaada isaa jijjiirratee gaaffii sabaadhaa deebisuudhaan warra karaa siyaasaa dhahiyaa turanis baasuu dhiigaa qabee. Saba bakka nan bu'a jedhu kana gaaffii isaa deebisaa jira jedhee abdii gubbaa utuu jiru kana baasuun sirrii miti jenneeti yommuu sana kan nuyi dubbanne labsii kana waan baasisu hin jiru. Yoo rakkinni uumamee jedhe immoo seerri nama hojii gubbaa jiru kun waan rakkina dhufu kana deebisuu hin danda'a isaan hojjechuun hin danda'ama jenneeti. Yoo akka carraadhaa ta'ee rakkinni yoo uumamee jedhe. Kun hojiirra ooluu hin danda'a malee labsiidhaan wanti gochuu danda'amu hin jiru labsii waan fidu hin jiru jenneeti kan yaaddoo keenya dura dhiyeessine. Labsiin yeroo muddamaa kun jirra ega oolee as odeeffannoo qabdaniin rakkinatti amattamitti uumame. Iddoo baay'eetti uumameera akkuma miidiyaa adda addaatiin nagaa turtanii kanaan dura sabi oromoodhaa saba sumaalee keessaati nam 1700 buqqa'ee hamma ammaa bakkee taa'aa ture. Amma isaan kana seera ittiin bultii biyya kanaa hancabe namni mana nama ari'ee akkasumattiin rakkinni guddaan dhalate utuu jiru kanarratti dabalame immoo yommuu labsiin kun yommuu dhufu ammas immoo nama 29 kan ta'anidha. Amma ergii labsiin ba'e booddee kan lubbuun darbe kun egaa isa deeggadda mooyaalee keessatti ta'e kan baay'ee nama gaddisiisu ba'a Wallaggaa gubbaatti kan ta'e dhiya Wallaggaa gubbaatti kan ta'e. Qellem Wallaggaa gubbaatti kan ta'e dhiya Shawaa keessattis kan ta'e iddoo adda addaatti Harargee keessatti Hammarreessaa keessatti Calanqoo keessatti lubbuun darbe kun baay'ee nu gaddisiisa. Ammas immoo jeequmsa adda addaa iddoo adda addaatti godhamaa jira kuni nu rakkisaa jenneeti kan nuyi labsu yaanne. Akka jiraattonni haasa'aa jiranitti aangootaa fi ajajoota poolisii akkasumas dargaggoota hidhuun Oromiyaa dabalaama jiraa jedhu waajirri keessan odeeffannoo waa'ee akkasii qabaa? Iddoo baay'ee tajjechaa fi hidhaan baay'ee deemaa jiraa saba keenya keessatti akkasuma sabi akka inni walitti bu'uu yaadee adda addaadhaa godhamuudhaan yeroo hundumaadhaa sabi keenya akka goomee walitti hin buunee saba gara biraattis akka hin buunee saba. Nu keessa jiraataniif ulfina guddaa akka inni kennu kabaja akka inni kennu jireenya isaatti qabeenya isaatti akka hin buune
nuyi yeroo hundumaa wal lallabaa turre ammas immoo sabii keenya kana utuu walitti hin bu'iin yoo gaaffii qabaate karaa nagaa karaa kajeelaatiin akka inni gaafatu malee qabeenya namaa balleessuudhaan lubbuu namaa balleessuudhaan jireenya namaatti bu'uudhaan sablammii warra isa keessa jiraatan kabaja guddaa keddeefi akka inni wajjiniin deemu kana hundumaa labsaa turre ammas kun akka itti fufuu barbaanna. Egaa akka jaarmeeyyaatti rakkina mul'atan kana hundumaaf furmaanni maaltu ta'a jettanii lafa keessan ibsa ba'e irratti? Tokkoffaan karaa siyaasaadha. Warri hidhaa keessa jiran warri niikamina ammammaatti akka isaan gadhiifaman barbaanna mana hidhaa keessaati. Ammas immoo rakkinni biyya kanaa hiikamuu kan inni danda'amu yoo walitti dhufeenyi argamee ilaafilaameedhaan wal bukkee ta'anii rakkina yoo hiikan malee karaa qawweedhaan akkuma isa kanaan dura sirna dura darbaniitiin. Qawwee irra dhaabanii keessa baakeedhatta jedhanii wanti godhamuu danda'u hin jiru walitti dhufeenyaan wal bira ta'anii haasa'anii warra dubbii kana hiikuu danda'an warra muufii qaban hunduma isaanii walitti fidanii haasa'uudhaan malee karaa humnaan wanti ta'u hin jiru kuni gara siyachiitti wal balleessuu ta'a malee waan fidu hin qabu humna duukaan bu'inaa amma yeroo qabdanitti isiniifis saba kanaafis gara siyachiittis biyya kanaaf nagaashee fuudhanii adeemuu kan danda'amu. Yoo walitti dhufanii haasa'an malee qawweedha walitti dhufuun inni yeroon isaa darbeera amma yeroo qawwee miti haasaadhaan mataadhaan wanta isaanii wal amansiisanii waliin jiraachuudha kanatu barbaadamaa jenna nuyi. Kan biraa waa'een ajjechaa fi dhaana dhaabatu sabaaf sablammoota walitti buusuun kan jedhu jira sarratti naa ibsaa. Amma iddoo hundumaatti labsii kenname keessatti namni qawwee qabatu hundumtuu nama gara biraa ajjeesuu akka inni danda'u. Akka inni tarkaanfii fudhatu kanaan dura baasaniiru qajeelchi kun sirrii miti akka jedhanii namatti himuun baay'ee ulfaataadha. Hidhataan hundumtuu tarkaanfii haa fudhatu jechuun wal fixuu ta'a. Kuni wallaalummaa irraadha kan ka'eedha. Maaliif akka akkasitti baay'e jennee balaaleffanneerra ammas immoo sababa kana irratti kan ka'ee fi nama ijoolleen baay'een dhumaniiru ijoollee wal adeemaan namni waggaa 10 ijoolleen xixinnoon ijaarsoliin du'aniiru. Kanaatiif lubbuu darbe kanaa fi baay'ee gaddina gadda keenya hin dhiyeessina. Karaa gara biraan immoo mootummaan kanarraati of qabee eeggannoo guddaa akka inni godhuudha. Iddoo adda addaattis akkuma argame hidhaan itti fufee jira. Wal ajjeesuudhaan wal hidhuudhaan humna walitti argisiisuudhaan eessayyuu wal hin geenyu hundumti keenya biyya kana qabna. Biyyi nuyi qabnu kun immoo kan hunduma keenyaati. Kanaatiif wal qabanyee. Yoo balleessaan illee jiraate irra walii darbinee walii wajjin jiraachuu barbaachisa malee humna kana fudhachuun eessaanuu waliin hin ga'u. Kanaatiif kunaafuu dhaabbachuutu isa gubbaa jiraa jennee yaanna. Kan biraa qabxiin achirra kaa'ame dooyyaan siyaasaa hundumaa hirmaachise furmaata waarinsa qabu fiduuf gargaaraa jedha. Kanarratti yaada maalii qabdu? Namni koo yoo walitti dhiyaate yaada adda addaa inni qabu walitti dhiyaate muufii qabu kana wal bira taa'ee haasa'ee dubbii hiika malee. Humnaan wanti godhamu hin jiruudha achi keessatti. Kanaaf hundumtuu warri dubbiinsaa ilaalu kan waliin mari'achuutu isa gubbaa jiraa jennaan. Fakkeenyaaf warra mormitoota hundumaan jiniin nan haasa'a jedha addabaabaayiin. Warra walii galanii jiniin ta'anii haasa'u bichaa miti kan dubbiin hiikamu. Warra waliin gallee jiniin ta'anii haasa'u 21st century keessa jirra walitti cinnee haasa'anii haasa'aadhaan rakkoo jiru hiikuudha malee biyyi kun amma rakkina guddaa keessa jirti. Karaa adda addaatiin dinaddeeni karaa siyaasaani hundumtuu muufii guddaa qaba. Akkamittiin akka gara siyachiitti itti fufnu rakkina guddaa keessa jirra kana waliin haasa'uun hin barbaachisaa jennaan. Obbo Mulaatuu Gammachuu deebinaa laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan galatooma. Galatoomiyaatis. Gama kaaniin baqattoonni ajjeechaa Mooyyaalee keessatti ta'e baqatanii Keeniyaa keessa qubatanii jiran nyaataaf bakka bultii dhabnee rakkataa jirraa jedhu deeggarsi baqattootaaf dhiyeessamee fi lakkoofsi namoota waliin gituu jedhu namoonni rakkoo kana keessa jiran UNHCR immoo hangan danda'e hojjetaan jiraa jedha. Gama biraan waldaan fannoo diimaa lakkoofsi namoota gara Keeniyaatti qaxxaamuranii dabalaa akka jiru beessiseera. Galmoo Daawit gabaaseera Nairoobii irraa kunoo.
dhiyeenya kana ajjechaa mooyyaalitti ta'e baqatanii gara keeniyaatti qaqaxxaamuran lammiileen Oromoo kuma hedduu lakkaawaman keeniyaa buufata qubannoo afur keessatti argamu. Mootummaan keeniyaa dhaabbilee tola ooltotaa tumsa gaafatee isaaniif firmataa jiraatus gargaarsii fi lakkoofsi namaa kan walgitu waan hin taanee fi ammayyuu baqattoonni rakkoo keessa jirraa jedhu. Adde Faaxee Dabbasaa haadha ijoollee 8 yoo ta'an bakka qubannaa Soomarree jedhamu keessa namoota 3000 ol ta'an waliin qubatanii jiru. Isaanis maatiin isaanii beelarra akka jiran ka dubbatan. Amantan dheebuuf garaachaan sibbatu jirra. Amma bokkaaleen roobee guyyaa gara duufi gaaddisaallee qabna bokkaalee waanti qabanne qabna sibbatu jiru. Akkanuma mukum rabbiyaa jiraachuu jiru mukum jalbuluu jirra. Baqataa kaan kana naasofsiise biroon obbo Abdiisaa Gammadaa jedhamu. Abbaa ijoollee 6 yoo ta'an erga Soomarree dhufanii guyyaa 4 isaan guuteera. Yoo waa'ee waan keessa jiran dubbatanis. Uuma gargiisii qabuun ijoollee waa bitaa jiraachuu jira. Harka nam tokkootti. Gariin ammoo beelumaan jiraachuu jiraachuu jira. Suuqii deemanii kadhatanii akkasitti ijoollee waasichuu jiranii. Rakkina guddaatu jira. Baay'ee rakkina guddaatu jira. Soophaa keessaa baane asitti illee nama nu laaluu dhabne. Tumachuu keenya deebi'u jira. Uummanni yoo argita waan ijaallaaluu dhabsiisa. Irra deebiidhaan obbo Abdiisaa waa'ee qe'ee baqattanii baatanii iyyaafattanii beektuu jechuun gaaffeen ture. Isaanis qe'ee nama hedduu hattuun balbala cabsitee seentee qabeenya isaanii akka saamte himanii jiru. Baqattoota kanaaf mootummaan keeniyaa haga danda'e gargaarsa gochuurra jira. Dhaabbilee gargaarsaa hedduu waliin ta'uudhaan akka simataman gochaa jirra haga humni nu danda'ee jedhu. Mr. Salamoon Gubboo itti aanaan kutaa bulchiinsa Maarsabiitti ka baqattoonni kun keessatti argamani. Namni dhufuma jira. Sodaan lafkee jira. Soda lafa Itoophiyaa kanaaf biitii akkan baqachuu jirti. Hagaa hirreen ta'een dandeettu waan sagalee waan warri fulaa dhuguu waan warri uffatullee barbaaduuf jirra waan akka darbaal uffatanfaa kaabbeettan galbulan waan akka eeleetti dhaabatanfaa warri Red Cross jedhanilleen kennuu jira. Kanaafuu hagirreen ta'een dandeettu qarqaarsallee argachuu ma jirra alaa biyyaayyineennaa namatti anaa biyyaayyeen baatee ammatti qarqaarsanii kennan jette. Kanaafuu akkan kee jirra ammatanatti. Dabalees Mr. Salamooniin baqattoonni kun egaa rakkam ta'uu jedhe yoon gaafadhu mootummaan keeniyaa fuulduratti akka beeksisu himanii ammaaf garuu bakka yeroof qubatan akka turan naaf himanii jiru. Har'as waldaan filannoo diimaa akadamee keeniyaa lakkoofsi baqattoota ammas Itoophiyaadhaa gara keeniyaatti qaxxaamuraa jiran dabalaa jiraachuu isaa beeksisee jira. Dabalataanitti dhaabbatichi bakkeewwan buufataa baqattoonni kun buufatanii jiranitti bokkaan waan roobaa jiruuf gidduu kana koleeraanii fi dhukkubni daddarbaan kaan akka hin kaanes sodaa qabullee himeera. Amma dhaabbati baqattoota kana galmeessee gargaarsa akka argatan gochaa jiru dhaabbata UNHCR yoo ta'u rakkoo baqattoonni keessa jiran oduu himaa dhaabbaticha akka ta'an Mrs. Yvonne Ndegeef kaaseen ture. Isaanis dhaabbati UNHCR haga danda'e namoota kana gargaaraa jiraadha ka jedhan. Mrs. Yvonne dabaluudhaanis namootaan hedduun qe'ee isaanii irraa harka qullaa waan eritamanii fi gargaarsa hatattamaa akka isaan barbaachisuudha kan dubbatani. Dhaabbati baqataa UNHCR ammas guyyaa guyyaan baqattoota Itoophiyaadhaa gara mooyyaalee keeniyaatti gad baqatan galmeessee adda baasaa kan jiru yoo ta'u haga kaleessaattis baqattoota 10,000 ol galmeessuu isaa beeksisee jira. Namoota 10,000 kana keessaas 600 ol dubartoota ulfaati. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Naayiroobii. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Godina Qeellam Wallaggaa Anaalee Gidaamii fi Beeggii keessatti dilbata darbe waraanni bilisummaa Oromoo raayyaa ittisa Itoophiyaa irratti haleellaa banuudhaan konkolaataa loltoota fe'ee deemu gubuu fi loltoota ajjeesuu dabalate miidhaa geessisuu isaa jiraattonnii fi aangawoonni naannoo sanaa ibsanii jiran. Aangawaan komaandi poostii labsii yeroo hatattamaa Itoophiyaa immoo Ertiraa Tugurmuulee biyya jeeqan leenjisee nutti bobbaasaa jechuudhaan dhuma torban darbee dubbatan. Ertiraan immoo dhimma ofitti fuulleffachuuf yeroon amma gara koon ilaalinaa jetti. Nama dhiyeessa. Dilbata gaafa bitootessa 18 bara 2018 aanaa Gidaamii ganda Somboo Araaraa bakka Marcaa jedhamutti haleellaa waraana bilisummaa Oromootiin geggeessame jedhan jiraataan aanichaa kaleessa telefoonaan akkanatti naaf ibsan. Jalqaba olaanii lamaan guuttatee deemtu olaanii tokko goombii jedhu kutamee wanti galagalee baay'ee isaanii fixe. Kun guyyaa kami? Dilbata kaleessa. Bitootessa 18 bara 2018 jechuudha. Eeyyee tuma karaa deemaniitu Somboo jedhamutti qabataman. Konkolaattota oraalii sana keessa maaltu ture waan beekamu jira? Waraana oraalii lamatu deemaa irratti. Miidhaan dhaqqabe waan beekamu jira? Eeyyee reeffi kan qabatamaatti argame nama 27 madoo sana immoo namatti hin laanne isaan meeshaa kan nama dhiitee fuutee deemte. Reeffi suno eessa jiram? Amma kaasseetti ammoofi yeroodhaa fi warra madaa'an gara afaafaatti gaffeeti. Reeffoo bakki geessaman ni beekama?
Konkolaattonni oraaliin lameen rukutaman jettan kunoo maal ta'an amma eessa jiru? Inni tokko gommaan rukutame, inni tokko moochuma kufee jira. Achii booddee makiinaa lamaanii madoo feetee booddee tokko makiinaa xinnaa tokkoon tuuffuutee deemaartu ammas waraanni irra bahee rukutee hunda ta'anii bittimaa dhahame. Shaantaa goofaa bakka jedhamu aanaa beekii keessa beekii gad dabartee magaalaa irra dabartee baadiyyaa keessatti rukutamte. Sanarrattoo namni hafeef namni miidhame waan beekamu jira? Inkoo saddan baafan irra ariitee dhaabbattee iddoo sana humna daddabalataa waraana fiddee irra ariitee uummata kanneen barreeffaa jirti. Ammoo maalti mul'ata gidaamii keessattis haa ta'u naannoo beekitti waan beektan jira? Naannoo lafa qaleessatti nama rukutte sanatti har'a guyyaa ammoo barattuu kutaa sagalii tokkoo fi mucaa waggaa 12 tokko rukutte. Uummata keessaa jechuudha? Eeyyee uummata keessaa margatte. Maal goonaan ijoolleen kan rukutaman? Calli madanii karaa irra dhaabbatu dhuftee matti baatee meeshaa irratti dhokaasa bantee magariitti qabdee rukutte. Mucaa durbaaf mucaa dhiiraa jettanii? Eeyyee mucaa durbaa yemmuu duutee inni dhiiraa ammoo mana qorichaa galee jirama. Mana qorichaa eessaa? Qellem. Maqaan isaanii beekamaa ijoolleen kun? Galaanee Shaafee jedhamti Deen Turbaa. Waggaa 16 inni dhiiraa ammoo mangistuu Sheekaa 8 waggaa 12. Kanarra darbee immoo bakka godina Wallagga lixaa keessatti baay'ee mataatti gannamanii uummata kana naasisaa deemu miilaanii keessa yaa'u loltoonni wayyaanee uummatti sodaatee rifatee akka madda faan qabatee balbala isaa cufatee taa'a. Amma iddoo baay'eetti bakka gadi bahuun hin jiru. Waraanuma karaarra deemaa haala uummatti gadaa deemaa hin jiru. Nageenya isaaniif yaaddoo qabanirraa kan ka'e akka maqaan isaanii hin himamne kan nu gaafatan aangawoota mootummaa aanaa sanaa keessaa tokkos arra telefoonaan gaafadhee nanaaf ibsan. Guyyaa sanbata guddaa jechuudha taasii sadiirraa taasee aanaa gidaanii ganda tomboo araaraa jedhamu bakka marga jedhamutti waraanni adda bilisummaa oromoo fi waraanni wayyaanee walitti ta'anii turani. Waraanni wayyaanee gara beekiirraa osoo gara gidaanii deemaa jirani bakka marga jedhamutti konkolaataa waraanni tokko guutummaa guutuutti barbadeessani. Kanneen booda konkolaataan namootaa isaan suuraan dhufee isaarratti barkaan dhufee fudhatamee namoonni hedduun miidhamanis lubbuudhaan himanii jiru. Namoonni duranii fi warri madaan lakkoofsi isaanii hin beekamu. Egaa naannoo kanatti haalli nageenyaa gaarii waan hin taanes namoonni naasuudhaan baqatanii jiru. Innaa walumaa galatti naannoo kanatti kana ture kanaan booddee warra madoo osoo fudhatanii jiranii ganda kofor jedhamuu fi akkasuma qasumaandee gidduutti walitti qabamee ture achittis rukutamanii jiru. Egaa namni du'ee fi namni hafe egaa sirriitti hin beekamu walumaa gala kanatti ture. Lakkoofsaan hin beekamu yoo ta'iyyuu miidhaan dhaqqabe hagami namoota naannoo sana turanirraa waan hubattan akka aangawaa mootummaatti? Egaa odeeffannoon qabnuun nama 23 du'ee jedhama. Kanneen madaan immoo battalumatti konkolaataadhaan fudhatanii gara asoosaatti deemanii. Kanaaf sirriitti beekamaa miti garuu namoonni baay'een turaniiru nagaraniiru fi konkolaataan gubatee jira. Waraanni tokko nafe immoo rukutame kana fakkaata. Gama waraana adda bilisummaa Oromooti yoo kan rukutame kan du'e yookaan kan madaa'e waan beekamu jira? Waan beekamu tokko hin jiru namni madaa'es namni du'es waanti argamu hin jiru. Akka odeeffannoo irraa qabu. Achi booda immoo kaleessachuun gaafa wixataa waraanni namoota haleelee kan jedhamutu dhaga'amaa jira. Ijoollee lama tokko waggaa 16 tokko kan waggaa 7 kan jedhamudha kan dhaga'amaa jiru. Waa'ee kanoo maal beektu? Waa tokko dargaggeessa tokko lachuu isaaniyyuu jiraniiru lubbuudhaan. Lameenuu lubbuun jiru moo lameenuu hunduwan? Lameenuu hunduwan erga odeeffannoo qabu. Du'an beekaa waraanni konkolaataadhaan sochoo'aa jiru waan ta'eef odeeffannoo argachuun barbaachisaadha. Naannoo kanatti namni lubbuu isaadhaaf nageenya isaa waan baqatu. Guyyaa irraa kanoo haalli nageenyaa gidaamii keessattis ta'e beekii keessatti maal fakkaata? Har'aa haalli jiru gaariidha. Homaa rakkoon hin uumamne nagaamatu jira. Waraanni immoo naannoo kanarra sochoo'aa jira. Waraanni wayyaane karaadhuma beekii gidaamii gidduu jiru irra sochoo'aa lafa iyyuu deemaa jiru lafoo. Haleellaa Lammataa kan aanaa beekii magaalaalee xixiqqoo Koboriif Kashmaandoo jedhaman gidduutti geggeessame jedhame ilaalchisuudhaan jiraataa naannoo Haleellaan sun itti geggeessames dubbiseen ture.
Nano kasihan dia fakohin dua tiga kali. Shelter jadi ramutte cura. Rangeri dekat jira shelter magara jadi sebani. Rangeri sanariti orang ni bersama orang hati tu putih. Terkampi konkolata sanariti. Oh, fakohin cura buani. Nishan kanengi ramutte cura sah. Sekurang boleh kan hegal. Hanggal tu jadi sahari shaniti lola cuma fakohin cura. Baca sanariti anda kabe one hubat amijira. Ega guarana mutma oyani sakosan gara sudengi shanita anitu eba kasana timitan rande garun garima dora wolo magalati konkolata afurin fiamani konkolata isaguba tille furani diaman gara halkangil saati afurkesa asusat furani diamani chot Ega si omalti tae guarani ero amair giden gerde tarkanfi furatami asiti mora kesa himbatu Orang magis ajar ti, anggota kolo. Ustaz tidak berani kerja ramai atau ini ustaz di dapur tegar kita hanya tidak ente. Ia sering jadi semua orang yang sahing bahasa sudah tak dicura. Fani rasa asal nurut tu, seni moya le ti tegi nurut ti rawu tu kaji rumah ni yang sudah budak tak dicura. Kan negenya sani fakih adok aban nanti manif. Akmak an sani ni mami gafatan. Anggota ana begi ke satoko, wayalella ana sani ke sa akan ajaran. Jika kan anak no kongkolodi ramuti rakwa katuliti ramu itu minta katuliti rakan najiannya, karena mo kahmani nanti dapat berada di situ, awak anak no kena walaupun minta saya rakan diru no kahse, mohon terdapat itu kau yang diru nanti diru kita dalgalah dengan mati nasi nazar, lokasi tu cara daru awak no kahse di parasu lera, anjir semua kita tahu dari situ. Kalau segan mai rode mau muncul. Iya. Ammo malt mula tanah no ke sengkesat halina genya. Nano kini rakun kamperan jadi orang yang terlihat sangat agil atau dijadi yang masih ramai. Alafi, kesalahan itu kesalahan jero. Nanti yang masuk kawan itu jero. Nama tu kokok pagar macam na kongilu kongilam sukanati. Nama kali ni Muhammad jero mukabu sahaja jualan malih kan lagi ni kan ada kan ada yang mana tu jero. Kalil Muhammad kun amma esajira. Jadi lepasan di sini dia. Raya rumah tisatu kabe. Iya. Agifatu ta kenyat imota yero kalabsiro ata tamarret sambata dabrekana kanibsa kenani turan commissioner commissioni policy federala ethiopia general asaffa biyu gurmule biyo ta jeqan kallenjise dachise biye kenyettu bobasa jiru ertra da jechu dambalale fetan ya hagarachin salam na dennet ya hagarachin idget na lawt yemaymenyo ya ertra mengist ya shabaya mengist kallafut amatat jemro Nagavi, tasgabibi ya Kenya, Gudinavi, Jirama Kenya, kanin hawine, Mutumman Eritra, Mutumman Shabia, Wogota Darbani Egale, Karora Bafate, Nijira. Tarsimoni Dirise, Nijira. Nis, biya Kenya, Jeku, Dandi Gudinavi, Jirama, Akasumas, Galmanga Insa, Dem Sakana, Akka Gufatu, Karora Gorete, Socha, Jiram. Kana kofa miti, gare wanifi, kamule numakesa baan hamachudan, lenjisudan, degerudan, akasumasi, bobbasudan, garabiye kesati galchudan, jibata yokin, yali olana godera. Kanen biya senanis, nijiru. Kanen biya senan kesa, garin to anna jala olaniru. Kanboji amanis, nijiru. Kan ammankana, dangaran, biya senuf kopanis, nijiru. Kamulen kun adadrummaran syabiatin kendani kanem brotinis degremani sochi gochajran. Gamabratin kanimsa sanakesati de debsame bala leffatami motumman Eritrea, motumman Ethiopia rakkosa biye kesa iddagar fageffatif sababra barbadumanna debir uga kabesate itkennu safwaye jechuran yakka motumman Ethiopia irratti diate tarajechun halejra. Enyu makan alilla godina borana ke sat gege samilal chisuran kanipsa ken naniturun. Bakabuan command posti labsiero atat tama Ethiopia General Hassan Ibrahim loltona dabli summa oromo kallati biyati sadin jechun gamabaha gamalitaf gamakibatin akka biyati senu socho ajran bekamada jechuran kanisan dubbatan ilal chise dubbimana dabli summa oromo obbotolera adaba akka na jechun debiken naniturun. Warani bilisumma oromo yero kamiyu tanan biya soswa amale bakabrati kanitisenu michi. Duru majal kabe biya kesa ture, biya kesa jira, ummata kesa jira, biya sa kesa tikapso gona. Sababat da bilisumma oromo tini okirma warana bilisumma oromo tini jira niti sababe fachuf male akka alahin nufle biya kesa akka jiru ishanis akka gari tibeku kune wanfuda taman kamneda. Ega kopi arah kanumanan tumurat agifatu tekenya, arah negatif.
ani namodan diti. Kanar afjenne kanumaan tumurra saganta afana maratit tifufa gama Kenyan nagatibula.